sirna eebbaa yuunivarsiitii Amboo Mooraa Guddichaa keessatti sanbata duraa torban darbee gaggeessame irratti qalbii namoota hedduu wanti hawwate hiriyoota sadan waliin qabxii olaanaa galmeessisanii Eliyaas Baqqalaaf Zarubaabel turan. Sadanuu muummee barnoota saayinsii kompiitaraa keessaa qabxii afur fiduu himan. Eliyaas Hirphaasaa Aayidawoo 40 fi Aajaa Baqqalaa Yaadasaa Aayidawoo 37 fi A9 Zarubaabel Malaakuu Aayidawoo 33 A13 fiduun tokkoffaa hanga sadaffaatti ba'uun illee badhaasa fudhatanii jiru. Eliyaas Hirphaasaa godina Wallagga lixaa aanaa Lataasibuu magaalaa Gooriitti guddachuu fi barnoota isaa amma qophaa'inaatti achitti xumuruu ibsuun durumaa qabeeyyuu barataa cimaa ta'uu sagalee Ameerikaatti himuun waa'ee qabxii guddaa amma galmeessise illee waan jedhu qaba. Yuunivarsiitii Amboo Mooraa Caaluu Hundeessaa muummee kompiitar saayinsiidhaan kanaan baradha eebbifame. Qabxii afur tuqaa duwwaadhaanidha kanaan eebbifame. Qabxii kana galmeessuudhaaf haalota adda addaa keessatti cichee kaayyoo kaayyeffadhee hojjechuu godhan qabxii kana galmeessuu kan danda'e. Godina addaa naannawaa Finfinnee aanaa Awaash Malkaasaa magaalaa Malkaa Qunxurreetti dhalatee guddachuu dubbachuun qabxii guddaan fideen nan boonaa jedha Baqqalaa Yaadasaa barataan qabxii afur fide kan biraan. Kanaaf hojii kootti immoo baay'een boonaa baay'een gammada. Namni kamuu kaayyoo qaba. Kaayyoo manaa ba'eef imaanaa haadhaaf abbaa qaba. Kanaaf kana cinatti immoo hojjechuudha kan nuti barbaachisu. Boru waan tokko irra ga'uudhaaf deemna waan ta'eef hojiin nu barbaachisa waan ta'eef akka barataatti hojii yookaan barataarraa maaltu barbaachisa kan jedhu hojiilee barataan hojjechuu malu guutummaa isaa hojjennee yeroo kana geenye. Zarubaabel Malaakuu godina Wallagga lixaa aanaa mana sibuu keessatti barnoota isaa hanga sadarkaa lammaffaatti xumuree hima. Hiriyummaa fi tokkummaan waan isaan fayyade ibsa. Egaa yuunivarsiitii Amboo Mooraa Caaluu Hundeessaa keessatti muummee kompiitar saayinsiidhaan baradhee xumureen jira. Qabxii 4.0 qabxii olaanaa jechuudha eebbifamee jira. Dhugaa dubbachuudhaaf hiriyummaan tokkummaan maal akka inni ta'e hojiidhaan arginee jirra oduudhaan yookaan haasaamaan wanta ta'u osoo hin taane hojiimaan qabatamaan ija keenyaan arginee jirra. Milkaa'insa haga kanaa qabxii olaanaa sadan keenya hiriyoonni kun sadan taanee qabxii haga kanaa fiduu keenyaadhaaf hiriyummaan dhiibbaa guddaa nuuf uumee jira. Hiriyootni Zarubaabel illee iccitii milkaa'insa isaanii ilaalchisee waan itti dabalan kunuutti. Nun garuu hiriyummaan keenya hiriyummaa gaariiti. Bakka hin taane tol waamuu irraa yeroo waliin dubbisnutu baay'ata. Yeroo mallee waliin dubbisuu baannullee yeroo waliin boqonnullee bakkoota gaarii jedhamanidha kan waliin boqonnu. Kanaaf hiriyummaan keenya qabxii wal fakkaataa qabxii guddaa kana fiduurratti ga'ee guddaa taphateedha jedhee tajaajila. Maaliif hiriyummaa keessatti inni tokko ga'umsa guddaa qabaachuu danda'a. Wanta inni tokko ga'umsa qabu inni tokko immoo qabaachuu danda'a. Kanaan ol gargaara. Inni tokko kan hin beekne isa tokkotti hima. Ol gargaarree waliin qayyabannee waliin qabxii bareedaa hojjechuu dandeenya irraa. Nun waliin qayyabannaa waa mara waliin goona. Gaaf tokko qofaadha kan nuni waliin argamne. Yeroo qayyabannee qormaatti dhiyaannu kutaa qormaataa keessatti ol bukkee hin teenyu. Kanaan ala garuu yeroo manallee ulfaana kan qayyabannu jechuudha. Qabxii kana bara 2014 eebbifamtoota keessaa yuunivarsiitii Amboo keessaa sadarkaa tokko hanga sadii akka carraa kan qabate nuyi hiriyoota sadiidha. Ana Baqqalaa Yaadasaa, Eliyaas Hirphaasaa fi Zarubaabel Malaakuuti. Barattoota baay'ee qaxalee sammuu qajeelaa qaban akkasumas immoo gaarummaa yaadan baay'ee jaaladhuuf baay'ee isaan ajaa'ibsifadhuudha. Kanaaf hiriyummaan keenya baay'ee cimaa ture waggaa jalqabaatirraa kaasee kan nuti wajjin qo'annaa hojiiwwan garaagaraa kan kennaman piroojektiillee faayinaal piroojektii yeroo jennu piroojektiiwwan garaagaraa yeroo jennu wal bira teenyeetti waliin mari'achaa maal akkanaa gale yookaan isaa galuu dhiisuu danda'a waan ta'eef sheer naawuleejii qabnu xiqqaasaa ta'uu wal jala sheer goone jechuudha kan nuti dubbisaa turre. Kanaaf immoo milkiin keenya ijji milkii keenyaa kanadha jechuudha iccitiin keenyaa nu jidduu. Wal morkan hin jiru. Kanaaf gaarummaa walii yaannaa waliin dhoksinu wantoota garaagaraa wanta beeknu wal jala qayyarree waliin qo'achaa turre waan ta'eef kuni baay'ee nu fayyadeera. Irra darbeetoo jaalala keenya kana namoonni maafirraan baratanii akkanatti osoo hojjetaniiti bayeessadha. Namni boruurraa barataan boruurraa barachuu qaban jiru yeroo darbirree tisheertiirra hojjechiifannee turre waliin suuraa sadiin keenyaan qabu. Baay'ee jaalala keenya yookaan tokkummaa keenya kan ibsu jechuudha. Tokkummaan baay'ee mana namaa miidhagsaa nama toshaa
qaawa tokko tokkotu duucha waan ta'eef akkasitti waan nu fayyaduuf qabxii keenya kana gaararrayyuu namni booda dhuuf barataan booda dhuufs ta'ee namni kamiyyuu an irraa barachuu qabu tokkummaatiin oggaa hojjetan galma yaadan ga'uun danda'ama. Barattoota kanneen biroof illee ergaa dabarsanii jiru hiriyootni sadan. Tokkummaa qabaadhaa, walinaa fuudhiisaa, wal jaalladhaa, waan hojjetan hundumaa keessatti immoo jaalalaan hojjedhaa. Obbolummaan hin barbaachisaa, hiriyummaan hin barbaachisaa. Isa kanaaf tokkummaa keessa cimsadhaatii waan hojjetan hundumaa keessatti tokkummaa qabaadhaa, jaalalaan hojjedhaa jechuun barbaada. Yeroo keenya irratti yeroo jechuun qabeenya uumamaa rabbiin hunda keenyaaf nuu kennedha. Kanaaf yeroo keessanitti akka fayyadamtan, yeroo keessan haalaan karooraan akka fayyadamtan galma keessan ga'uuf hin jedha. Kanaaf waa'ee yeroo irratti osoo baay'ee hojjetanii natti tola jechuudha. Barattoonni mooraa yuunivarsiitii keessas ta'ee sadarkaa barnootaa garaagaraa irra jiran. Akkasumas immoo turtii mana barumsaa keessa jiran irratti osoo hiriyoota isaanii wajjin tokkummaatiin hojjetanii wanta tokko beeku tokko beekuu dhiisuu danda'a waan ta'eef. Kanaaf beekumsi kallattii garaagaraatiin jira. Namni immoo nama ta'e amma jirutti akkuma bifa isaatii dandeettii garaagaraa qaba, ilaalcha garaagaraa qaba. Kanaaf osoo waliin ta'anii jiraatanii beekumsa kallattii garaagaraatiin fidanii sammuu isaanirree gabbisuu danda'u yookaas immoo waan beekan guddifachuu danda'u waan ta'eef barataan mooraa yuunivarsiitii keessa jirus ta'ee sadarkaa kamirra iyyuu jiru osoo barattoota wajjin waliin dubbisanii yeroo barnootaa qabanitti haalaan itti fayyadamanii kan jedhu jechuudha dhaamsi kun. Keessumaa barattoota mooraa yuunivarsiitii seenanii jiranidhaa fi ergaan qabu kaayyoo qabaadhaa. Kaayyoo qabaattiinnaan immoo namni kaayyoo hin qabne waan akkamiyyuu jechuu danda'u. Namni karoora hin qabne waan akkamiyyuu jechuu danda'u waan hojjetu hin beeku. Kaayyoo qabaachuu qoftillee gaanatti hin fakkaatu. Kaayyoo erga qabaattanii kaayyoo keessan galmaan kuudhaa fi hojiilee guyyaa guyyaatti hojjechuu qabdan isin irra jira. Kanaaf hojii wanta barataadha barbaachisu. Wanta barataadha barbaachisu amma barataadhaanitti yoo hojjettanii gaariidha. Itti dabaluun immoo barattoonni baay'een yeroo mooraa tokko keessatti qabxii ol fakkaataa qabxii gaggaarii qabaatanii oliin morkattu inni tokko qabxisa tokko irratti naafu waan akkas akkasii wantoota baratamanidha. Kun ta'uu hin qabu hin jedhu. Dargaggootni kunneen barnoota isaanii digirii lammaffaa gara biyyoota biroo barnoonni fooyyaa jiru deemuun barachuuf carraawwan iskoolaarshiippii garaagaraa yaalaa jiraachuu dubbatanii jiru. Uummataaf biyya isaanii beekumsa isaaniin tajaajiluuf fedha guddaa qabaachuu dubbachuun hiriyummaan keenya illee itti fufaa jechuun sagalee Ameerikaatti himan. Yuunivarsiitiin Amboo sanbata duraa darbe waxabajjii 25 bara 2014 barattoota digirii tokkoffaa hamma doktorummaatti barsiisaa ture 3,900 ol eebbisiisee jira. Sagalee Ameerikaaf Naakuur Malkaa Amboorraa.